الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة وأشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. Rabbiin akkana jaa: qalbiin ta'e, qalbiin ilma namaa eeguma Quraanaas dhageessee, waa hunda ayata Rabbi garte booda goggoydee akka dhakaa taate. Haa ta'u immoo dhakaarraa wammatti, dhakaarraa ni jira ka sodaa Rabbiiti gaararraa bu'u, dhakaarraa ni jira ka sodaa Rabbiitiif baqaqee bishaan keessaa ba'u. Haa ta'u qalbiin namaa dhakaa san irra jabduudhaa jechu. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل, osoo Quraana kana gaara irratti buufne, لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Gaarri kun Quraana kana sodaa isaatiif baqaquu isaanii dhiyaattee jiru. Kanaafuu gaa sagantaan tiyya أسباب قسوة القلوب. Qalbii yoo nama jabaatte sababaan itti jabaattu maal, wallaansiisiitis maal kan jiru. Rabbiin ilma namarraa bakki kan laalu, bakki ilma namarraa faayidaa qabdu qalbii. Qalbii fayyaa qabduutu ibaadaa dalaga. Qalbii fayyaa qabduutu yoo isin tolte qaamni namaa tola. Isin yoo hangamta kanaan jetta waa qadrii ishiitoo takka. Gaafa isin tolte ammoo qaamni hundinuu khayriidhaan tola. Yoo isin badde namtichi badee jira. Isin maali jennaan qalbii. Sababaan isin itti goggoytuuf maali kan jedhu, isin tuni mahallii Rabbiin beekani. Haa ta'u isin tuni daftee jijjiiramu. يا مقلب القلوب, qalbiin namaa harka Rabbii irra jirti. Quba Rabbii irra jirti. Rabbiitu akka fedhe garagalcha. Kanaafuu wanni nu qaba, yaa Rabbi qalbii teenya sabachiisin kadha. Haa ta'u imaanni bakka jaan, imaanni jechuun qalbii keessa ta'a. Qalbii tolteetu imaana jechuudha. Qalbii wanni jaaniif isiin adda fee jijjiiramaa jechuu, akka baallaa lukkuu, akka baallaadhaa jijjiiramti. Akka gartee baay'ee lukkuudhaa takka illee deemuun akkas dabtee gara galtanaaf qalbii jedhaniin. Qalbiin hoggaa nama goggoytee seen wanni fidduu ibaadaa namtichi dhiisuu danda'a. Ifannaan khayrii fachuun waan achirraa ka'e, Quraanni qalbii ta'e seenuu dhabuun rakkoosiiti. Rabbi yaadachuu irraanfachuun, akkasumatti bakka seerri Rabbi cabetti aaruu dhabuun sobaasiiti. Tokkoffaa wanni qalbii namaa goggoysaa الابتعاد عن أجواء الإيمانية, bakka imaanni jiru irraa fagaachuu qalbii namaa goggoysa. Bakka imaanni namaa, bakka silaa imaanni irraa itti bu'u takkaa'uu nama imaanni qabu biraa fagaachuudhaan goggoysa. Kan lammataa nama gaarii dalagu karaa inni deemu dhiisuun nama goggoysa. Kan sadee isaadhaa bakka ilmiin itti qaraamtu yoo irraa fagaatan qalbii nama goggoysa. Afreessaan الإغراق, yaaduma duniyaadhaa halkanii guyyaa walii cafafuudhaatu qalbii namaa goggoysa. Shaneessaan hamilee dheerachuu qalbii namaa goggoysa. Duniyaa keessatti dhiroo gannaadhaan hiriyaan kee taan fuute, taan duute, anoo dhiroo fuuldura akkami osoo kanaatutu qalbii namaa goggoysa. Rasuul akkaa jedhu: كن في الدنيا كأنك غريب sallam. Duniyaa keessatti akka nama biyya finjirree ta'e maali waliin duniyaa laafi duniyaan tun akkuma nama caayaa gattaa'ee afaan kaatee ka'eeti jira. Hamilee dheerachuun tun maal si gooti? Ibaadaa irraa taleessa si gooti. Jaalala duniyaa si darbiti, duniyaa san hin jirtu. Asuma waanuma hin jirre jaaraa oolu, waanuma hin jirre diigaa oolu, waanuma kana hamilee dheerachuun. Ati hoggaa ibaadaa gootu kana boru Rabbi gabbaruu qabda. Waan duuti guyyaan taane, waan guyyaan si taatu waan hin beekne jecha. Kanaafuu wanni hamilee namaa, qalbii namaa goggoysaa طول الأمل, hamilee dheerachuun. Haaya, kan lammataa jeeysaadha الإفراط, nyaata keessa nyaata ofirra qulteessuudha. Hirriba ofirra qulteessuudha. Haasawa faayidaa hin qabne guddisuudha. Kanaatu qalbii namaa goggoysaa jedhu. Wanni qalbii namaa goggoysaa kofla guddisuudha. Kofla guddisuun qalbii namaa goggoysiti. Ammoo qalbiin Rabbi irraa akkaan fagoo qalbii goggoyte beeki. Iimaanni namaa kun nama keessatti dullooma. Gama Rabbi sallallahu alaihi wasallam jedhee, innal iimaana la yakhlaqu. Iimaanni kun ni dulloomaa jedhe. Akka huccuun dulloomtutti. Maaltu haaromsa? Yaa Rabbi nu haaromsi yaa kadhaa jedhe. Qalbii keessatti. Jaddidu iimaanakum. Iimaana keessan haaromsaa. Khayriidhaan. Amma gaa wanni qalbii namaa jaha, wanni qalbii namaa goggoysu, amma wallaansisii dachaan. Wallaansisii tokkoffaan Rabbi kadhachu. Yaa Rabbi, imaana nuu kanni jedhanii, qalbii teenyallee fayyisi jedhanii kadhachu. Akkuma rooba kadhatanitti. Roobni kun maaliif dawa? Lafaaf dawa. Qalbii namaa immoo roobni dawaa fi miti. Waan samii bu'eetu qalbii namaatii dawa. Roobni isaa bu'e, olii bu'e. Quraanni isaa bu'e, olii bu'e. Quraanni dawaa qalbiiti. Roobni ammoo dawaa dachiiti. Dachiin san eega marte booda wanni ati dachii magarsitee qaama namaatii dawaa qabdi. Kanaafuu wanni qaama namaa fayyisaa, wanni qalbii namaa fayyisaa waan samii bu'e, wanni qaama namaa jiraachisaa waan samii bu'e. Aw kasayyibin Rabbiin jee. Kanaafuu tokkoffaa Rabbi kadhaatu ta'u qalbii ta'es fayyisu. Akkam jettee? Yaa muqallibal quluub sabbit quluubanaa alaa xaatika jette. Kan lamada tasbiirul Qur'aanii, Qur'aana gallallaalu, Qur'aana kana waan inni jiru keessa gallallaalu, waan inni jiru sirri gallaalu, kanaatu qalbii namaa ida. Wallaziina izaa tuliyat alayhim ayaatuhu zaadatum iimaanan, warra hoggaanii fi Qur'aanni irra qaramte iimaanni isaanii ida'amu jedhu. Sheekh, gallallaalu kanatti maanaa isaa beekteetu? Eegaa warra maanaa beeku. Qur'aana kana Qur'aana gallallaalu malu maanaa beeku beekte malee, namni maanaa isaa hin beekne maal hiika irraa beeka? Maanaa barachuun dirqama. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru aayaatihi waliyatazakkara ulul albaab. Kanaafuu wanni qalbii namaa fayyisaa, qalbii namaa tana qushaan qushun irraa, budaa jaarsa baddaa irraa, budaa ija namaa irraa, budaa siirii ibliis irraa Quraana kanaatu dawa. Waswaasa jinnii irraa, waswaasa insii irraa. أعوذ بالله، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. فإذا وجدت آية تأثر بها قلبك أن فيها دواك. آية قبا bira geesse, qalbiin ta'e yoo bakka sanitti qalbiin ta'e tokko jijjiiramte, bakka san dawaa jira, kiniinsa liqimsi. Kana wanni lammeessaa Qur'aana nama fayyisaa, wanni qalbii namaa fayyisaa dawaan Qur'aanaa jedha. Qur'aanni qaamaafis dawa, qalbiifis dawa, waa hedduuf dawa. Fi shifaa'un linnaas. Dawaan namaa ittuma keessa jira, wanni qalbii namaa fayyisaa lammaffaan Qur'aanaa. Sadaffaa attafakkuru fi asmaa'illaahi. Ni fayyaa barbaaddee guddina Rabbii gallaaluu qabda. Hanqara guddina dalagaa Rabbii, hanqam takka Rabbiin beekumsa qabu, waan inni uume tana gallaalu. Yeroo takka daqiiqaa tokko tafakkura godhuutu ibaadaa amata hedduu irra caala. Maaliif? Rabbiin hoggaa dubbatu, inna fi khalqi samaawaati wal ardi واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا ويتفكرون في خلق السماوات. Uumaa samii tana warra gallaalan, uumaa dachiidhaa gallaalanii maal jedhan? Rabbanaa maa khalaqta haadhaa baatilan, bilaash waan guddoo tana waan uumnee warra jedhan. Tafakkura, yeroo takka tafakkura godhuutu ibaadaa hedduu irra caala. Maaliif? Waan Rabbiin uume kana hoggaa laaltee, Rabbiin si gallakkise hoggaa laalte, waan jabdu dubbiin. Hoggaa Rabbiin si gallakkise hayyama si godhe haa ta'u, yaa Rabbi sanuma naa gallakkise nu kadha. Ammas qalbii namaa hoggaa danqare laalu sitti hin dhiisu. Gisee inni qulfii irraa bane qofa laaluu dandeessu. Kanaas akkasitti beekaa deema. Qalbiin namaa harka Rabbii jira. Moojaa isaa harkaa qaba. Gisee gadi gad deebisaa, gisee garii ol kaasa. Gizee garii qalbii nama moojaa zeeroo irra deebisa. Gizee garii lakkoofsa 2 irra deebisa. 3 irra tiree deebisa. Ati ammoo ibaadaa tee lakkiftu. Zamana silaa moojaa takkarraa kana namni ibaadaa hedduu dhibbooda deebi'a. Maaliif? Moojaa isaa moojaa qalbii teetitu zeeroo irra deebi'a. Zeeroo irra deebi'ee ibaadaa dhiisuu hin qabu. Wanni kana zeeroo kanarraa si ol oofaa maali jennaan, attafakkuru fi azamatillaahi, guddina Rabbii kan laaluudha. Wa min aayaatihi al-laylu wan-nahaaru, halkanii guyyaa kana laaluudha, aduu fi ji'a kana laaluudha. Kunis yoo Rabbiin siin fedhe imaana sii ta'a jedha duuba. Sheekha, qalbiitu ni qolofa moo Rabboo qolofa? Qalbi Qalbiitu ni qolofa moo? Qalbi dilii qollofa. Rabbi ni qollofa. Hoggaa diliin gadda gutte qollofama. Afreessaan, wanni qalbii namaa qulfii sirraa banaa ilmii barbaadu. Talabul ilmi shar'ii. Kullama izdaada muslimun ilman, namni akkuma barnoota kana itti hidhaatuuni iimaanni ida'amaa deema. Iimaana jechuun ilmii. Lakkuma ilmi tana dhiyaatuuni gama Rabbii dhiyaataa deema. Namni karaa tokko ilmi barbaadaaf seene karaa jannataa seenee jira, karaan sanuma. Ilmiin barattee sodaa Rabbii siin kannine duraanuu ilmii miti. Wanni imaan namaa idaa talabul ilmi shar'iyyi, ilmii shari'aadhaa bakka isin jirtu barbaadu. Bakka isin jirtu yoo biraa dhabde bira dhayxee dhaggeeffachuu. Kana kunis imana namaa qalbii namaa ni wallaalaa jee. Shaneeysa, seenaa warra dabree, seenaa saaboo, sahabaa, seenaa nabiyyootaa, ammallee saabota kan warra isaan jala deemee siiraa seenaa isaanii kutaaluu qaba. Isaan sana hin qabne akka miskiinummaanis itti jirti. Kanuma miskiinummaa irraa kofoo hin qabne ka bargaara gisee Rasuulli alayhi salaatu salaam hoggaan isaan sujuuda, hoggaa sujuudan dhalaadhaan ol godhatinaa jee. Yoo miskiinummaa gaafa sana jirti beeka. Dhalaan gurguddootu illee jirtu gaafa sana. Hoggaa dhiirtee hanqa dhiirti sujuuda ol kaatu isin addaan ol keenaa jee. Maali, hudduu isaanii qullaadha jechuudha. Kanuma akkasii isaanii qabsoo godhanii diin kana dura uummata kaafiraa kana firraa achi kaasanii ishii jedhanii diin kun achumaan asii nu ga'e jechuudha. Ka miskiinumaa san hin laalin. Ka guyyaa 3 waan faxarin garaa hidhatanii hanqa firraa garaa fitti hidhan takkatti. Amma silaa nama Rabbiin jaalatu isaanii qoonqoo irraa dhakaa garaa hidhan dubarri sallallahu alaihi wasallam qoonqoo irraa guyyaa 3 hin faxarre jee dhakaa fitti hidhan akka qilleensi hin darbine. Miskiinummaa Mizaana godhatan. Mizaana. Mizaana qaama kan mizaana lafa qilleensaa si daddarba. Namni kun asuma yaa'uuti qoonqoo irraa kan kukkufan salaata keessatti. Wallaahi sawaaba isin qabdan silaa beektanii daranuutu jabaachuu feetan jee. Walaw ta'lamuuna maa lakum indallaahi lazdattum faqran wa haajatan jee. Miskiinummaa qabdu kun barta'u isiin. Osoo waan Rabbiin isinii qopheesse beektanii miskiinummaan tun daranuu silaa isinitti hiixee feetan jee. Kun amma gaafa har'a miskiinummaa faarsu kitaaba bitadhu. Kitaabni kun hoggaa miskiinummaa faarsuu keessa sirruma faarsaa beeka. Amma tujjaarummaa guyyaa faarsuu dhufaa beeka. Akkasitti seenaa warra dabree seenaa isaanii qorachuu qabdaa, muxaaluu qabdaa, seenaa isin jala deemuu qabdaa, kunillee si dabala. Sahabaa keessa isaanii jira. Dhuguma Rabbi sallallahu alaihi wasallam keessumaa takanaa bulchaa jiin qabdu. Beera isaan ni geesse. Beera isaa sagal waa takka bishaan malee qabnu jedhanii. Mee irraa eenyu keessumaa tanaa bulchaa jiru tokko Abaa Xalaa jedhanii naa bulchaa jee. Ogaa gala jaartiin maal jee? Keessumaa ergamaa Rabbi agabuu bulu nuti agabuu bulu wayyaa. Ijoollee sossobii raffisi. Ammoo ifaa gaafa nu bariite akkuma ifaa nama tolchutti ifaa dhaamsina. Ammoo nyaachuu jirraa nyaadhu jennee itti gartee afaaniin camcam jennee tuma nyaachifnee agabuu bulla jee jaartii wal ta'an. Akkasuma keessummaa san nyaachise. Mee namni keessa ni jira amma? Laalkaa. Akkanaani sugunni isaan kannatan gaara uti hin geenye amma sababa isaa sugunni sababaan kannatte isin amma gaara uti gaara uti kana yoo kannattan hin geessan. Sababaa jechuun ummata maal sayin ummata akkasi keessumaa bulchu yuusiruun ala anfusihim walau kaana bihim khasaasa jedha Rabbi. Jedhu quraana buuse. Bar ummata ansaaraa jechuun ummata baasee ta'e jee. Ummata ka beeltitti jiru beelaan bulanii keessumaa nyaachisuu jee. Ni jira namni akkasii amma? Hin jiru. Akkas ummata akkasii haa jira jechuun warra imaanni isaanii callaa. Walladhiina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim. Ummata muhaajiraa kan hanqan fira tujjaaranis haa takka hajan qaban jee. Warri alaatti dhufe kun galtee jedhanii arrabsan jee. Muhaajirri kun yoo tujjaares maa tujjaara jedhanii hajaa takka qaban jee. Akkasii ummata akka isaanii seenaa isaanii muxaaluun dirqama. Kanaaf utuu si fayyisaa jedhu. Akkasumatti jaheessaan tanwii'u ibaadati, ibaadaa gosa gosaa godhuudhaan wayyoyta. Mee akkamitti jannanni yaaquu waa hedduu irraa walitti ijaarama. Fakkiidhaaf sunnaa salaataa, sunnaa soommanaa, miskiina nyaachisuu, quraana qara'uu, haraam irraa eeguu, nama wal dide wali araarsuu, Akkasumatti kheyri nama ajaju, hamtuurraa nama dhorku, waa hedduutu walitti kheyri ta'a. Waa hedduu kanaatu walitti kheyrii ta'e qaama kee kana jaara ibaadaadha. Nama wal dhabe araarsee gama Rabbiin, namni nama wal lama araarsee Rabbiin waa hunda araarsa. Laa kheyra fi kasiirin min najwaahum illaa man amara bi sadaqatin aw ma'ruufin aw islaahin bayna annaas. Wa man yaf'al dhaalika ibtigaa'a mardaatillaahi fasawfa nuutii ajran aziimaa. Nama nama lama wali araarse galata guddaa kanninaaf jira Rabbi wajji. Nama nama wal dide wali araarse Rabbiin tasaatii fi isaa fi Rabbi wali fayyan. Keessaa nama wali araarsuu jechuun faayidaa guddaa qaba. Ibaadaa amata meeqaa itikaafa taa'urra, haajaa obboleessaa baasuurra caala. Amata 10 masjida taa'urra haajaa obboleessaatiif guyyaa tokko deemurra caala. Guyyaa tokko yeroo obboleessaa akaakuu irra caala. Amata 20 masjidata ibaadaa taa'uu irra. Man kaana fi haajati akii kaana Allahu fi haajati. Namni haajaa obboleessaa keessatti ta'e Rabbiin haajaa isaa keessatti taaji. Obboleessa gargaaruu jechuun taban sa'in. Namni tokko waan biraa waan dalaguu dhabe ka'ee ofirraa obboleessaa guzoo ooluu qaba. Yoo san dadhabe sharrii isaa namarraa qabatee moggaa taa'uu qaba. Kana khayrii jechuun khayrii jechuun waan hedduu wali khayrii. Akkana. Kanaafuu ibaadaa gosa gosaa, ibaadaa qaamaa akka salaataa, ibaadaa horii akka miskiina nyaachisuu, ibaadaa afaanii Rabbi zakkaruu, ibaadaa qalbiidhaa Rabbi sodaa fi gallaaluu. Kun hundinuu ibaadaa kanaatutu imaana namaa dabala. Saddeeteysaan kasra zikrul mawt. Du'a kan yaadachiisu akkaan yaadachuutu nama fayyisa. Bara nama nama meeqaan du'e? Hedduu. Eessa kutan? Qabrii jira. Biyya jiranii? As jiranii? Anuma isaanii geesse. Akkana gaa. Kanaafuu du'a yaadachuutu si fayyisa. Wallaahi amma isin faarsa. Irra guddaa obbo cufaa du'aa jaalladha. Haazimil lazzaat. Du'a tana yaadachuu ammoo warri waa qabu jaartii biraa hin du'a, dukkaana biraa hin du'a, gizee waan qabdu sadaqadhu. Rasuula erga akka jeereessani. Yabna Aadam anfiq. Yaa ilma namaa, osoo fayyaa qabdu, osoo ganaa waa eeggadheettu kannadhu. Ammoo sadaqaa kannachuu booda asitee hoggaa lubbuun tee hoggaa geesse. Ahmadiif Kataaree san kannaa, Muhammadiif Maarree san kannaa, waa takka bu'aa siin qabdu jee. La la la. Anfiq wa anta sahihun shahihun takhsha al-faqra wa ta'malu al-khina jee. Zamana dardarummaa qabdu. Ka ganaa la la waa eegganna jettu. Gaafas kannadhu. Eega dulloomtee achi kuttee, dunyaa si harkaa kuttee, ati fuu xoorataa taatee booda Ahmadii kannaa, Muhammadii Kataarii shan kannaa, Faaximaafillee waa xiqqoo waatti laadhaa. Waa takka bu'aa siin qabu jee. Wanni ati kheyri dalagde tanuma kutte sani jee sadaqattee. Taafte tun ta ilmaaniiti, ilmaan irra wal lolaa. Ammallee osoo jiranis miiraas waan sun hin jirtu, osoo jiranii tunillee aadaadha malee shari'aa keessatti miiraasni, seerri miiraasaa eega du'an booda ilmaan seera kitaaba addaan fuudhama. Dhiirtii hin dhalaan qoonni tokkoo miti. Kun kanuma. Kanaafuu osoo fayyaa qabdu waan kannatu birraa kannii. Eega takka waan achi garagaltee, eega karaa qayyara baatee achi garagaltee sadaqachuun waan takka bu'aa siin qabu firraa kannitan summi sittaati. Kanaafuu kanaan kanaatutu du'a yaadachuu heddummeessuutu imaana namaa idaa jedhu. Rabbi nu haa jedhu. Amiin. Aksiru zikra haazimi lazzaat. Isii mi'aa duniyaa murtu tana yaadadha. Hasan Bisreen akka jee, oo duniyaan tu ziraanii qooyxuu je, wanni harka balleessi du'a tana je. Duniyaa afsadat alayna duniyaa almawtu je. Aboo siin tun silaa duniyaan qooyxuma du'a nu harka balleessi je. Eeka abbaa makiinaa kubraa keessa seentee makiinaa fiidu. Afaan jala dhiirti makaatti mire. Guyyaa kan si barani biyya si darbani mire. Tan duba duniyaa jechuun ta duuti booda jirtu. Ta dullumti booda jirtu biyyaatu. Barwaa biyyaa miti. Duniyaa jechuun lafa rafiisa seenaa. Ta dullumaa booda jira. Du'aatu booda jira. Cinqiin isiidha waan biraa hoggu takka illee rakkoo isin dhuftu. Kanaafuu kana jettee Rabbi hin dhabini. Kana irraa hin du'ettee kheyri guddee du'aa jettu kana maaliif du'a sanii qophaa'e jechuudha maanaan isaa. Akka warra sooressuu dira hoggaanii fi galakee bar karaa makinaa rabbaa. Raafuu hoggaan isaa nama as deemuudhaaf fedhan amma raafuu hoggaa barbaada siqii isaanii fudhataniiti karaa rabbaan. Kanaafuu Israa'elis raafa akkasii sanii qophaa'iiti sinqaa'iiti eeggadhu. Gaafa sin dhufe immoo wiiwaatin. Amma gizeedhaan waan kanatti ofirraa kanni kheyriidhaas kheyrii dalagadhu, hoggaa inni dhufe immoo laa tahzan. Rabbiin tatanazzalu alayhimul malaa'ikatu allaa takhaafuu walaa tahzanuu wa abshiruu jaa Rabbi jette malaa'ikaan. Yoo akkasi qophooyte malee dingata islaama si qaban na deebisin hin danda'u. Eh? Na deebisin kallaa innaa kalimatu huwa qaa'iluhaa na deebisin hin ta'u. Ilmi namaa hirriba jira eega takka Israa'el qabee dhukkubni qabee aboo achirra dammaqu. Osoo jirtuu dammaqii siin jaa kunoo hin qalu. Saddeeta isaan kafaalatul yatiim. Yataamaa if qabuututu imaana nama ida. Ilmoo abbaan qaba. Ilmoo abbaan irraa du'e. Ana wa kaafilul yatiim. Jannata keessatti akkana jedha. Naafi namni oduu yataamaa haa. Yataamaa kana jabeessaa wanni jedhu Rabbiin akkuma ilmoo teessanii tana laalaa jiru. Ilmoo teessan ta'u osuma jaalatanii inni osuma jaalatu biraa kuteemi. Falyakhsha allaziina falyakhsha warri silaa ilmaan isaa yoo du'e sodaatu ilmaan namaa haa eeggatu. Namni ilmaan kiyya kun hoggaan an du'e na duraa yataamaan jee sodaatu ilmaan namaas akkasuma ilmaan haqa ilma yataamaa ofirraa haa eeguu. Kanaafuu yataamaaf khayrii dalaguu, yataamaarra mana ijaaruu, yataamaadhaaf if qabanii ooyruu isaanii akaafu kanaatutu imaana namaa dabalee nama fayyisa jechuudha. Maaliif? Aljazaa dhiira abbaan yataamaa taatu, yataamaan horii immoo haadhaani. Horii yataamaa illee qabu. Yataamaan nama abbaa dhabnaa yataamaa jaamti jechuudha. Yataama jechuun amata 15 duratti ilmoo abbaan qabne. Abbaan irraa du'e ooyruu isaanii jabeessaa, horii isaanii, ooyruu isaaniillee, jimaa isaaniillee gurguratina. Kanaafuu hanqa haajaa ta'e malee haraami kun warri horii yataamaa nyaatu zulman innamaa yakuluuna fi butuunihim naaran, nama ibidda nyaatu jedhe Rabbiin. Sanilee isaan waa xiqqoo hafee qiyaamul layl dhaabbata halkaniitutu imaana namaa dabala. Qiyaamul layl maftaan jannataa warra halkanii torkaa qabu. Miftaahul jannati maa ashaabil layl. Qulfi jannataa eenyu qaba? Warra halkaniiti. Rabbiin halkan gad bu'ee mee eenyuun na kadhata kaniin kannuu, mee eenyuun dhibima na kadhata kaniin araaramuuf, zaa 8 booda Rabbiin gad halkuu kanuma jedha. Kanaafuu dhaabbata halkaniiti. Sheekha. Beeki. Taan sa'a 8. Teessumni rafuun hin ta'u. Waa irraa qoran. Egaa sibiila akkasiin dabalu. Kanaafuu dhaabbata halkanii qaliilan min al-layli maa yahja'uun. Wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Ibaadur Rahmaan jechuun allaziina yabiituuna rabbihim sujjadan wa qiyaama. Gabroota Rahmaan warra dhaabbataa bulu. Jalata jechuun waajib waa waan laaftu bitanii waan karaa dheeraadha. Dhaabbanni halkaniitillee akkasitti ni mana namaa dabalaa jiru. Rabbiin akka jedhu godhanetti qum alaa baabii takun abaabii. Ulaa tee dura dhaabbadhu jaalala kiyya taata. Ulaa Rabbii ni beektani. Karaa Rabbii kana miilaan yaa moo qalbii yaa? Qalbii yaa. Harkuma khayrii ta'e qalbii tana khayrii dalaytu qalbiidhaan deemu jirta, deemu jirta khayrii tana. Lakkuma deemtu, lakkuma deemtu qalbiin tee fayyaa deemti jechuudha. Dhaabbanni halkaniitis waan dhiima namaa qalbii namaa xaragee nama fayyisaa irraa. Rabbi nu haa laaffisu. Wanni dhaabbata halkanii nama dhorka guyyaa maalaayanitti oolu. Guyyaa waan hin taane haasa'u nama roorrisu. Jimaa gisee malee qama'u. Kunis halkan dhaabbatamatti hin dhiisu jaallee. Dhaabbata hin dhiisu. Akkasumatti gaa hadhumaa 10 المحافظة على الجلسة المباركة subii aga salaattee rafa hirriba dhiisu. Namni subii salaatee hanga aduun ol baatutti taa'ee faka'annamaa hajja taammatan taammatan. Subii salaatee hirribni subii booda hirriba deegaadhaati. Hirribni subii booda miskiinuma si dhaalchisa. Subii booda Rabbiillee dachiillee Rabbitti himattee jirti. Keessaa warra subii booda keessaa warri qaree subii booda rafuun. Noomu subii tuurisul faqra. Miskiinuma si dhaalchifti. Riskiin gisee qabe rabbi galme rabbi. Namni subii eega salaate booda taa'ee hanga aduun baatutti taa'ee faka'annamaa hajja taammatan taammatan, hadiisun hasan. Akka nama hajjii guutuu godhe. Namni hajjii dhaqe akka guyyaa asirraa deddeebi'e qaba. Namni subii salaatee hanga aduun baatutti bakkuma san taa'e akka nama hajjii guutuu. Guutuu guutuu godhee jira, guutuu achi taa'eetuma kan kasu beekootu fedhe karaa fedhe zikrii godhe. Jaayee ta'u bilaashi kun ta'u. Bilaashi khayiroo dalagu malee bilaashi ta'anii. Wannummaa sirboota namni akkanatti hirriba fiigu zaasan jechiin gabbatu. Zaasan keenya itti bakkaan caala. Zaasan amma namni garee hanga bulee zaasan akka dafee hirriba fiigu hasalaatus. Gari kama lamaa kan dhaabateetuma laa dafee kara hirriba. Akka gartee solaa kan hirriba lakkafete hirriba kan solaa kan dhiiseeti lafa kan dhaabateeti Allahu Akbar gara hirriba deemu. Sheekha bakka salaatee. Hirriba subii nama fidaa teemuu. Teemuu warri biyya tanaa bishaan dhabee bishaan dubbii tanaa bishaan nama oolchu teemuun hin ta'u, nama eenyu yoo nama fayyaa qaama isaati malee. Nama qille teemuu jechuun kun salaanni teemumaan salaata osoo bishaan jiru hinis hin ta'u. Haa ta'u, salaanni teemumaa wasaka fuulaa kanaa fi bishaan qushur ofirraa buusuu hin danda'u. Maaliif? Teemuma jechuun xaaraa dararaati malee xaaraa badalaati miti. Namni gaasi subii hoggaa akkasii salaatees bishaaniin salaate guyyaa teemumaa sunummaan walitti ilaalame. Kamtu irra fayyaa? Uduuni mataa isaatuutu dalagaadha. Dawaa lubbuudha, hirriba isaa sanii bishaan mataa gubbaatti gannaqa. Achi booda ijaarsa baddaa ofirraa ajjeesa. Achi booda guyyaa san mirkaana oolta. Kanaafuu imala Rabbi nu haa dabalu. Imala Rabbi nu haa hidamu. Imala Rabbi nu haa gabbisu. Imala Rabbi nu haa gabbisu. Waan hin taane yaa Rabbi nurraa deebisi. Yaa Rabbi, waan qaale ta'an nurraa wayyeessi. Yaa Rabbi, tana keessa haasidaaf siirii baasi. Istii fi siirii yaa Rabbi baasi. Budaa biyya tanaa kaasi. Budaa jinnii ta'in sii nurraa kaasi. Yaa Rabbi, nurraa kaasi. Miskiinummaas yaa Rabbi tana waan taatu nu fixxee nurraa kaasi. Subhaana rabbika.